Ashama harka fuune kam jirtu nagaa siniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessani ani nagaadha baga nagaa taatanii yeroo jalqabaatiif mucaa tokko irrattan piraankii hojjedhadhe yaada hojjedheen beeku na beektu waan ta'eef mucaan kun na bira bulee jechaadha as bulee innaa qo'aa piraankii irratti hojjedhadhe tanan mee waan inni jedhu wajjumaan nageenyaa suutadhe tanan itti a'aasaa jechaadha. Barii ganamaatti otoo qursii illee hin kennini mee waan inni jedhu laala isiniin jedha. Viidiyoo kana laayikii godhaa isiniin jedha. Piraankii illee badaa hojjedhe hin hojjedhu jedhu piraankii na beektu waan ta'eef isiniin jechuu barbaada. Qo'aana waamee faana eegaayii. Fiqee! Yoo. Koomee! Yoo! Are almoo irtaa eda. Yoo asuma jira. Dura mana mana illee namaa qulqulleessu tochaadha. Darbi taa'e. Darbi taa'e. Maal buna yoo namaa danfisu koo tokko tokko. Eh, tokko tokko hin danfisa buna yoo inni immoo hin danfisne malee. Maal hin danfisu? Nan danfisa kaa. Amma waan ta'e si gaafadha dhee. Waan ta'e waan ta'e waan dandagee tokko si gaafadhaafanii. Maa inni waan isaa? Qoy kabad waan guddamtee. Eh, Natti aartare maal aartasii? Hin aaru. Eh? Hin aaru. Maal aartas silaa'u? Hin aaru. Innaa waan ta'e hin dhaga'e ati koo silaa daa'ima. Yeroo gaa'ela godhadhu koo xixiqqishuu tokko bar amma guddatte malee. Innaa micayoo waan ta'e ulfeessee gatee jedhanii natti bar. Eeyu ani moo? Maali mattanii koo kan dhufatini? Eshi. Koo kabad. Maal godhettee tulfeessita dubara namaa? Ara ani waan akkanaa hin qabu. Waan akkanaa hin qabu kalee galgala sin dhaqqa waggaatti bilbilaan jala jantu. Maal maal jala jala iyyuu beekan yaaduma Jala jali maa inni micoo kaardii naa guute tuunuu maa jedha akkas sin dhaga'aman. Isa immoo yaaduma kaan immoo fira. Fira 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 kaardii sii guutati yoo yaa'e. Fira gaasheen immoo ani waan akkasii iyyuu hin qabu dhugaa waan akkas godhee hin beeku. Hin beeku. Hara waan akkasii dhaabi. Hara waan akkasii goote innaa hin gatin ishii. Egaa ulfeessitee ummaa keetti siin himaa. Hara waan akkasii hin qabanii bade eessaa dhufe Siriidhaa hin arta jiruu qabattee addee. hin argine ani dhugaa. Hin argine, akkamitti hin argine? Goone waan akkasii. Hin goone. Adaati kolfaa ta'u bara. Si beekaa Laafii hin mana qabu kee. ani. Hin qabu miti. Yeroo duraas akkanumatti kolfaa obboleessi keessa akkanumatti kolfaa kolfa bichaadha fixu waan ta'e gisee isinitti dubbatan. Ammoo haadha keettan himaa gadaara galtu ishiin gara biyyaatti isheen Eessaa dhageessa sin? bakkuma naga'een naga'een. Eenyu sitti odeesse? Sittan hima booda abbaasaa. Laakki Raaman. abbaa hima. Ani waan akkasii hin qabu abbaa. Waan akkasii bitaa manatti mika. Naa baasa abbaasaa immoo. Maal kutiin deema moo? Hin qabu ka waan ani hin qabne inni Maal maqaa na akkamitti- balleessanii maal godhan? Akkamitti shamarra takka ishii wajjin jiraatte Deebite maal akkamitti hojii jiraatte yoo silaa xiqqishuu kana maal boos kana si gargee Ijoollee maaltu natti marraame immoo hin qabanii. hin qabu hin jedhin qabda hin qabu hin jedhin mataa sidaa qabda hin sobda. Uff, Eenyu jedhe? Naa baasa abbaa isaa. Abbaa Eh, amma eenyu abbaa jedhe? abbaa abbaa osoo hin taane daafika hin kolfaa Naa fuudha ani hin qabu waan akkanaa. hin kolfitaa yeroo qabattee. Haasaa akka badee kolfitaa. Ay, ani waan akkanaa hin qabu garuu abbaa sanaa baasa abbaa akkana naan jedhe. Qooyi qaba. Amma maal godhaan garaatti baatte ittan dhala miti immoo dhala namaa maal godhaan yoo na gaafate warri intalaayyuu. Amma micayyoon hin dhufti har'a galgala. Ees Asitti waameen jira. maarree haa dhuftu cufaa nan arga yoo eenyu akka ishiin taate ani hin beeku waan ta'eef Ati waan akkanaa keessa harka hin qabdu. hin qabu. Hin goone. Keessa seenee hin beekan. Ee dhugaa. Dhugaa waaqayyoo maal Maal kolfitaa? Iddee maal kolfaa? soba kaa waan saatu soba. Iddee Sobanii maqaa nama balleessuun hin kaa'u dhuma nama ammaati. Keessa jiran immoo. keessa hin jirtu. Ani hin beeku qaani. Amma mica'oo na waamani galgala nan dhufa jette mica'oon tun yoo dhufte ofii kiyyaafan biyya fuudhee bu'achaadha maatii kee bira. Innaa Maalii maatii koo biraa maal gooti? Indee maal goota ree hoo ijoollee kee garaadhaa qabdu hoo maal goota? Maalii ani maattin argee beekadhaam dhaqeen beeku waan. Dhaqeen beeku alamitu sii beekaa ree? Ani maattin beekaree namatu sobee odeesse. Fiqeen gadi hin taa'u jedhanii bakka sobaniituma odeessaniituma maqaa na balleessuufi. Sobni qoy sobni hangaraa jiru hoo eessa dhaqa? Dhiigni kee ilaalama dhiigni ishii Hangaraa ilaalama. jiru abbaa barbaadee haa ta'u gaafa dhiigni ilaalame immoo yoo hankoo ta'e haa ta'u. Bakka Ammatti anuu garuu anuu keessa sina hin jiran. sinan geessa anuu marmaraa sin geessadha birrii kiyya baasee sis ishiis maramarsiisee wanti kun dhugaa taanaan hin mana mataa keetti deebi'a. Ee adeemu. Adeemu Adeemu ani keessa hin jiru kaa maal na galchan. garaa guutuu na jirta Ee, dhugaan lakki dhugaan hin qallatti malee hin cittu mee dhiisa. lakki. Akka fe'aa Amma na sodaattee miti bara. Maal ani ofan beeka miti. Ofan beeka. Amanuun qabu. Amanuun qabu. Maal dirqama giddi kana amanuun qabaaree waan hin qabu. Waan Ittan hin gaafa nama koo ani barachaa jira. Homaayyuu bakka homaa dhala namaatiin homaa jedhee hin beeku. Barachaa jira. Amma hin dhufte reef sa'aatii misaa irratti hin dhufte. Haa dhuftu bakka waama. An amma qursiin hojjedha afan sa'aatii misaa irratti hin dhufti ishiin. Waama hin da'uun waamaayyuu. Eenyu akka ishiin taate iyyuu nan baraaree argee hin beeku waan ta'eef. Kalee galgala iyyuu sagalee dhaga'e. Giiftii kiyya gizeeti jettu maalii koo gizeeti jettu sagalee gadi qabattee nan dhaga'am gizee rafte jechuudha. Maarree sammuu namaa dawwaluun hin danda'amu. Namaa dawwaluu miti hindeen nama jechaan fakkeenyaaf ilaa shamarree takka giiftii kiyya maalii kiyya hin jedhamuun kaa ani wal hin beekne. Ammanatti si maaltu si jarjarsee? Yaada aan uumame kanatti ol deebi'aa miti. Dhimma garaatti baachisuu midhaamina keessa hin jiru. Ishi. Bakka homaa jaalalumayyuu jaalachaa jiru. Dhimma garaatti baachisuu keessa hin jiru. Maaltu bade maal bade. Ilaa amma hin finne miti intala hinatti fidaa. Yommuu hankooti ta'ee dhuguma hankoo taate marammaramnee laallamnee akkamitti taayu? Bari shakkisiisa bara. Akkamitti ta'a? Hankooti yoo tahee jette waan goote silaa beekta waan ta'eef fidaa si'aatti boodatti na fidaa. Keessa jiru. Ammas itti hin deemin. Keessa Dhageessetti. Eessa dhaqa arguun barbaada? Ee sa'aatii misaatti sa'aatii boodatti na fida micoo dawwalee waan ta'eef dawwalteetti ganama iyyuu na dawwalteerti gisee isaan irraa fita waan ta'eef ati micoo tana na fida. Amalli akkanaa amala fokkisaadha. Ati daa'ima kana akkamitti shamarraa takka wajjiniin jireenya eegalta? Umurii kanatti si barbaachisaa? Maal ijoollee maaltu natti marraamee har'a immoo Natti marraamee miti. Rakkadhaa. Natti marraamee miti haa? Hin qabu bakka waan inni hin qabne maqaan dhahanii keessa jiru. Hin qabu keessa jiru eenyu keessa sii jira ree? Maa inni wanta Ani oduu sobaa fuudhee olii gadi hin deemu beekta na beekta miti as. Sin beeka garuu Maarree ani barachaa jira bakka dhala namaa hin geenye. amma bakka dhala namaa hin geenye mana barumsaa oolta miti ree? Mana barumsaan oolaa mana barumsaa immoo ani ogummaan baradhaa shamarran wajjin barannu iyyuu hin jiranii dhiira bichaa wajjinan baradhaa eessatti Ahaa. arga? Ahaa. Eessatti argaree? Bilbila kee wajjin haasoftu sunoo maayidha ree? Shamarra miti? Isa immoo yaada warra walitti dhumnu kaa. Warra akkasumatti walitti dhumnu jira miti ree. Isaani malee homaayyuu bakka waan tokko keessa jiru. Yaada namni sobee odeessee ittiin na kuffisuudhaaf ittiin waan adda addaa Si godhu waan kuffisuudhaaf ta'eef maaltu si keessa kuffisa? jira. An amma na dabsite seete miti ooran isin himne haadha keetti. Eh? Maarree abbaa abbaa sabichaa naa baasan abbaa akkasii qofan barbaada. Abbaa sabichaa Eh. edaa kanaan mataa ol dhaabdee walii gadi nyaata. Eh? Abbaa maali sii baasa? Ilaa maal inni waan akkana na guutuu. Argite? Viidiyoo lama barta. Rakkisi godhe. Firaankiin irratti hojjettanii. Gudii taate. Gudii ta'e. Lakki garuullee daa'ima dhee tana si dhiise malee si mudduu ka'ee tanani garuu daa'ima dhee si dhiise. Dhiifama ishee hin aartere. Badee baay'inanne baay'ee natti taphattan dhugaa Yesuus. Badee ati daa'ima dhugaa waan akkasii hin beekta. Daa'ima malee Garuu karee yoon galgala bare karee garuu galgala garuu dhaga'een jira. Xiqqoo reefuun jala Birrii naa ergi maalii an jettu sana. Ijoollee biyya Arabaati moo ijoollee keessa tan akkas jettu? Ijoollee biyya Arabaa kunis jijjiiru. Ara birrii Keessaa warri birrii nyaata namaa farankaa takka irraa fuudhin dubara takka yoo gaa'ela wajjin godhatte malee waan tokkoyyuu wajjin hidhatan godhatin ishee Haa ta'u ishee sammuu. beekta mitiire. Eh, Ganaa haa waggaa ta'u 17 mucaan ijoo ganaadha jechaadha yaada eenyu fakkaata malee daa'ima xiqqishuudha. Waggaa gaa'elaa na godhadhu xiqqoo wayiitu yoo rabbi reefu kush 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 jettuu takka jechaadha. Amma guddate malee siniin jedhaa waan na dhaggeeffattanii galatoma dhihoo naa gootireen yaada ofirratti qabamte. Dhiifama isinii godheera. Piraankii akka ta'e bareera waan ta'eef dhiifama isinii Ayyee godha. ka ishii kaameraa akkamitti arguuddee garuu na dhossee Kaameraa na dhossitanii otoo kaameraa argee hin dubbadhu ani. Isa sodaata si bucaasa waan mana jedhe doon amma kakachiise waan barbaade doon jedhe hin jedha jechaadha. Inni akkas isin hin jedha waan nu dhaggeeffattaniif hedduu takka galatooma yeroo jalqabaati piraankii hojjechuu kiyya. Baay'ee turtii gaarii isin hin jedha. Baay baay. Ciao. Asumaan immoo jana jana hin beektu waan ta'eef kan argatte waan. Yoon argadhe immoo karaa kanaan ittan fayyadama. Ayyee ishee bakka yeroo gaarii qabaadha.